Bolehon kiyya akkamitti kenneettu nattanu agarsiisettani aduu keessan qaara dhiqamana akkana fakkaata argitanii akaayinsa kana kaayee baaseera kana ganaan akaa jechuudha. Naganaan akaa yaa oda egaa sirriitti dheeressu waaqayyo jedhu bukkeetti sirii gadhiisu jechuudha. Nagaafattanii kana xaxxasan godha baqa kana caala kan ammoo kun akaa irraa baaseera. Ngaa jechuudha bakka singaa viidiyoon itti dheerannaan ta'u waan ta'eef. Ciao. Yaa kaameramaan isanuma ta'ee kanatti na rakkisee hamsuu soorii isiniin jedha. Sinan jaalladha baga jiraattanii magaarra geessanii nooraa isinin jecha warreen haddisii dhuftanii koottaa mo'aa koo ilaala yookiis koottaatee waan hojjedhu ilaala warreen turtan immoo beektu isti amma maal akka hojjedhu isinitti agarsiisa. Aarree nu fixe maal akka hojjedhu samuuna kana keessummaa wayiin qaba yoo waaqayyoon jedhe kenneettoon hojjedhaa fananii. Sorry, dattare. Inni tunu jedha. Qodaa kana gadi qeessan jira. Kanaanani asii haqa qoraasa jechuudha. Qodaa kana qoraasas keessa godhe. Tokko roos waajjata turam sin geejiraate sin gargaaru jiraate baay'ee sirriitti tola ture. Maqaa Yesuusin baay'ee dattare haara weeraadha maal jedhama waan oromiffaan anqabettiin qorasnu maal jennaan. Jangan kau naan jedhe maqaansa baha maal jedhama isadha asii weeraa jennee binnagaa qodaan urgeessaa baazabii jaarkaanillee yeroo bishaatti waraabu dhiqee qoraaseetti yoo waraabe torbanitti kee hambadu bishaan dhugnu sun hin urgaa baay'ee isanitti hojjechuufidha fikir nuqaamsi dabbaa koo kanaafuu nageenyi gooftaas ni haa baay'eetu siniin jedheeraa warri haddisii mana keeyyan laalinaa qotota ishii kalli walli mul'atti shufu laalina irra darbaa dhimma shiiteedha irra darbaa kana warri buleettiin tokko maaloo natti agarsiisa akkamitti nagixa akkamitti hojjetama minaan jettee akkamitti akkana jedhu tokko isinitti agarsiisuufidha. Maaliin makee akkam bukeessuuf jedhu Yesuus maal urgaa yoo jettani maali nama boqoqsoottani wanni kun arch obboleettii kanaafillee gaaffii kana nan deebisaa asumarraan isinitti illee agarsiisuu dhufee jira. Ani kaasee sidii jiran talli keessanii maalummaa akkasii goggodhatan hin jedhina yeroo tokko yoo akkas goggodhatan gaariidha. Miti remoona meel maqootumti illee kaameraammaan haa ta'e mee babbanis na didee deeme itti bareedu baatu harkumaan qabeetan hojjedha isinitti bareedu baatu malumaan na ilaala rakkoodha argitanii akki tokko namaan torka tokko waan tokko jechuuni. Si warri haddisii dhugaa dubbachuuf sabiskiraabii godha. Kuni amma qoraasaan jira kaa xiqqoo isinitti agarsiisa sirriitti haa qoraafamu. Ka'umsumarraa kaasee isinitti agarsiisuu barbaadee taanani. Ka'umsuma sarara daakuu kunoo naqadheen jira jechuudha. Daakuu garbuuti. Hanan barana kaayee sana argitaniittu isadha jechuudha kun. Qoraasumni askee akka nuti yaaru argitanii haarri isinitti maalirraa isinitti maalsa isinitti agarsiisa iyyuu dhangaa. Sorry. Asumarraan kaa'ama daawwadhaa hamma toshadheera jedhee yaada. Yoo sirriitti isinitti mul'achuu baaddees kalli walli maaf mishkilaashii haroo ta'e na beektanii na beektoo naannoo ta'e. Yaada ko. Amma na laalaa gaama maal godha qoraafadhaa jira jechuudha qoraasuma haanni itti elmuufi. Abaa faarfannaa barbaadan koottaa yeroo kan naati keenya gabaadatti jaarkaan rukunneet wal waamna jechuudha ijoolleen akka dhufanii faarfatanii. Maal jedhe isinii faarfadha? Nu maal jennu yaa waaqsaa galatu situ godhadhin akka salphatu ursaan kalaanichaa diina keenya baatee didicha arrabni keenya guutee galataanii dircha. Harka naa rukutaa goobas naa jedha. Goobas jechuun good naan jedha good. Amma qalliidha. Daakuu kiyya kunootti safarumaan inni naqadhee mana hojjedhu samuuna kana maazarii koollee miti kan dhufu maazarii na diddee baazawwee ishii miti ishiin gashii waaqayyo beeka kana nama biraa dhufuuf jira nama takka arga mana godhadhee mana koon dhufneetu dhufuuf jira gaafa hojjetu reena bira dhufuuf yabbaashee yookaan dafinoo yookaan wiixata kanaafuu maalan godha beektanii daakuu mana jira waan ta'eef kenneettoo bareedduu ishii sana immoo beektanii kan naqee fidan irraa immoo birciqoo lama ofii immoo ka godheetan irraan beektanii immoo sinuu
Ishii dhammoo kanarraa naqee ofii kooti immoo ishiidhaan qabadhee ka irraa godheetan immoo eegaa jechuudha. Har'a hin dhugamu, boris hin dhugamu, iftaan dhugama, har'a naqa. Isti daakuun kiyya kunootti. Agartaa mitire? Wayyoo maal namatti tola weettanii. Hirshoo isin gaarii hirshoo. Hirshoo kunootti laana bukkee teessi hirshoo. Isinitti mul'ata har'a abdiin qaba. Hirshoo kanaan hin naqa. Hin dukkanaa garuu sooriyaa dukkanaa'u. Natti toluu dide. Maal har'uu mana mancaasee maal fakkaata haaraanuu manni. Isti amma wayyaa miti. Mee amma immoo xurarra sanitti mul'ata daakuun kun. Anoo hin bareeda amma wayyaa. Bareeduu baatus rakkoo hin qabu. Akkamitti akkan hojjedhu itti agarsiisuuf obboleetti kiyya nagaa fadhetti harkallee dhiqadhee bishaanillee buufadhee isinitti agarsiisa. Akka sirriitti naa mul'atu isinitti jedheen immoo yeroo baay'ee dhugaa dubbachuuf yuutuubiin kuni waanuma qal'iitti hojjetamu zimmetti isinitti fakkaatee miti dhugaa waaqayyo kaameraa ishii kaa'uun illee mashiin nama rakkistuun beektan. Baay'ee ulfaata dhugaa isiniin jira quum nagar kaameraa mallee kaa'anii toshattanii bakka iddoo kanatti toleera na waraabaa yottanii nama isiniin tolu. Bakka asitti immoo ta'eera na waraabottan maqaa isaati. Dhugaa waaqa baay'ee cinqatii qabaa isiniin jedha. Baay'een arge waan ta'eef. Kanaafuu aarri kiyya tokko aannumiini asitti naqadhaa jechuudha. Irshoon kun argitan kun hojii irshoo. Ana waan argubatti rakkoo hin qabu kan duubatti irraa isinis qaba. Hojii makoo isinitti agarsiise gahaadha dheeyyaadha. Maali haadha koo? Ani foon maddee iddoon taa'u wallaale. Bishaan gosa san butadha. Eeywa. Ammas isuma sana. Ammas mul'adhu daannoo. Waan isin rakkateetuma mana rakkattuu keessatti isin gashi. Eeywa. Amana mul'adhu. Maashaallah. Qodaa televezyiinii marcuma daaku mabuka baaldi mokorkora arga kalli waldeeshi. Amma maaliin godhaa amma nama tofaa dhugaa dubbachuudhaaf kalliidha. Dursaa torka konjiifati. Hirshoo kana kuteeni qodaa kee anuma naqee ga'ee daakuu kana jechuudha. Hirshoo kana kuteen maaliin godhaa? Itti mul'atanii na yaada. Kumana badaa miti qodaatti namee ta'a miti qodaa wayii. Asii immoo tukkus ba tukkusii jettuun ga tukkus ba dukkus. Moona isin jedha fikir moonoko asii akkanan goone kanan gannaa jechuudha. Asirratti illee miti qodaa pistaaliin ni jira baazawee baaskeetti hin qabna. Amma simbiratti meeqan kakkaanu neetii jaqqaanunne. Ara fikir bagzaaber. Kuyyuu haadha kuyyuu. Abbayyee. Ifa manaa godhaa akka waaqayyoo guddaadha hamaa miti gaa. Amma kana hordofaa. Haadha mucaati waan ta'eef rakkoo hin qabu sheemmeeyinaati. Simbiidhaatu mana takataattala amma harkaan dhiqadhaa jechuudha gadeemaa. Dhiqadheera duraan si yaa'u gaa ta'us kaa. Simbiratti dirqama qulqullinnis dirqama simbiratti dirqama. Anis immoo waan tokko qabadhee kaameraa muka qabadhee waan tokko deebi'ee qabachuun jaalladhu dhugaa argachuudhaafi. Kennaa maqoo miti dhumaa. Ammallee bishaan kanattis buufadheen jookittis buufadha malee booda qoshashaa hin qabadhu jechuudha. Dubbadhaa jara keenya. Dubbadhaa isiniin jira jara keenya. Isti kun nan ga'u laata. Kun kana wajjin nagaadhee yaada bishaanii bukeessaadha waan ta'eef baay'ee miti baazawwee achumaan bukeeraan oolaa kana. Qulqullaa'eera qulqulleeffadheera. Kottaa kaa hojjennu nan taajabina. Haadha koo waaqayyo sirriitti fidii duddi koo nan fayyade amma mana dhukkuba. Amma ka dhugaa dubbachuuf hojjedhu. Amma maaliin godhare aarsa keessa godhe kiyaa fuudha. Kanaan akka godhe qodaa fuuliiti. Qodaa fuuliitti fayyadamna. Isaan booda dafeetan maaliin godha daakuu kootti dhaqaa jechuudha. Daakuu amma argitan kana. Qulqulluudha. Garaas naa ga'uu danda'a. Waaw. Qadaadeen kaa'e baazawee jaalladhu. Intini mana kana jirti sinna baradii jirti kanaaf jecha qodaa ailandiitti nan dhaqeen kaa'aa waan fayyadamuu barbaade jaalladhu. Amma gaa sitti naqa. Homaan qabu immoo qodichi duwwaadha immoo isinitti ol fuudhee agarsiifne. Qalliitti nu
baasne kootu garbuuna namni nyooftaa sitti namni meeqa haftaa tirii irratti. Ela gaama duwwaadha kunumaan qabu jechuudha sumanumatti dhaqee malee. Kaza maalan godhate bishaan itti dhaqee bukeessaa jechuudha. Yookiin kiyyammoo laaliin aju gurroo ishee on qabadde gudii nama gooti isheen nama fashaleessitiin beektanuu amala ishee hanatu beeka. Kanaafuu mudhii ishee qabe. Amma gamaanii godhate akka koodi qaddeeraa gooftaa naa toshii naa bareechi naa urgeessi keessummaa kan biraallee itti naa fidee haadhu gurfee fee nyaatu biddeenisi fee haadhu gusi. Kanaafuu maal taare kuni ajaa'ibatti tolaa kenneetu usaa jechuudha akkanatti hojjedheetan. Maali mootii? Argitanii? Homaa biratti nanne shoobichaatti naqee gaafa irraa qarraaru immoo burtukaana itti naqaa jechuudha akkuma eeggadde argitan. Burtukaana itti naqa malee biraa homaa itti naqwan wala sukkaara wala maali itti naqee intiniin godhu jechuudha dhugaa dubbachuufi. Kaameraa ofitti butu moo akkasumatti isinitti agarsiisu laata? Nan dadhabee maanneen olii gadi kakka'u. Isti qaamee qocha isinitti butaa isinitti agarsiisa. Yaa nargama. Haala argitanii godhu maaliifi waan nan biraatti nannee jechuudha. Adii dhallee gurraacha mita kaayisa argitaniittu kaza maalin godhare argitanii kanuma bakka akkas godheen qadaalee ka'a inni amma boriitti daffaa bor galgala bishaanitti naqaa iftaan ganama hin dhugamaa jechuudha. Kanuma ganneettoon ishee obboloota qodaan immoo simiti kan kaa'amu kan iddoo qaba sin jalaan deema dura ba'a. Bakka fikir. Kana bakkaatti kenneettoon koo waan na hordoftanii fi hedduu galatoomaa sinan jaalladha obboleewwan koo dhugaa dubbachuudhaaf waaqayyo sinaa eebbisu. Gana viidiyoo bukeetti xiqqeessa isinii waraabuun barbaanne egaa argitaniittu bukeesseen ka'e haa ta'u ungaa kanarra bakka sagal isinitti agarsiisaan oolu. Sinan jaalladha viidiyoon biraan walitti deemtu kana isinii kan gadhiisaa subscribe godhaa warreen addisi. Komentii keessanillee yaada keessanillee naa barreessaa rakkoon hin jiru waan taqabbala. Waan barbaadan nan fudhadha waan jettan nan dhaggeeffadha dhugaadha. Sinan jaalladha viidiyoon biraan walitti deemnutti. Ciao naa jiraadha.